Eebbifamtoonni guyyaa arraa. Ilmaan Sheekh Adam Tuulaa. Kun akkana gamana laale waatu calaqqisa bu akkanumaami. Baga gammaddanii isinii jechuudhaan barbaade. Wanni eebbifamtaniin Qur'aanaa hadiisaa warratti dalagunaa isinuu Rabbi nu haa taasisu. Warra aalama jijjiiru Rabbi isin haa taasisu. Namni sheekha keenya Sheekh Aliyyii bira dhufee barate hundi isaanii firii arguu jiranii. Ilmaan kana doktoorran feeydaa qabu Rabbi haa godhu. Khayrii Rabbii walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isinirraa haa qabu. Yaa Rabbi yaa Allah. Barattoonni asirraa eeybifamanii waraqaan kennamteef kun waan laaftutti hin laalamu. Ani takkaa jiruu tiyyatti biyya teenya keessatti majliisa sunanaan sadarkaa sheekhummaa eegee akka yuunivarsiitiitti barattoota aadaa diikka dhaadhii kana eebbisee biyyaa qopheessu takkaa arkee hin beeku duuba. Abbaa keenya, hayyuu keenya, ka ilmii Sheekh Aadam Tuulaatiin bira jira yoo jennu dhugaa malee soba hin tahin. Ilmaan Sheekh Aliyyii Fallaanaa ka Rabbi nu godhe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Tolli Rabbii yooniifi irratti Rabbi galateeffatanii Rabbiin nama jaalata. Arra gaa guyyaan guyyaa ulamaa'iin gurguddoon jirtu. Biyya diin Rabbi isin haa godhu. Ilmaan Sheekh Aliyyii. Bakkattoon har'a dhaabbanne tuni yaadannoodhaan itti qabaanna. Armatti gaa sababaa Qur'aanaatiif nu argamuu keenyaaf hedduu galatoomaahii. Irra hamaan namaa nama nama jala deemu hin beeyne. Warra Kombolchaa. Amma isin ulamaarraa namni isin jala deemtan mee eenyuu fi eenyu? Sheekh Aliyyii fi Sheekh Hassani. Wanni isaan jala deemtaniif isaanii Qur'aana jala deema, haqa jala deemanii, hadiisa jala deemanii, amantii dhugaa jala deemanii, suniif jala deemtanii kana qabadhaa ta akka ja'a. Dhaamsa isaan nu dhaaman guutuu fudhattaniimi. Waan firqaa jaan adaraa firraa eega. Sheekh Aliyyii fi Sheekh Hassanuma gaafadhaa malee waan firqaa jaan firraa eega. Sartifikeeta kana kan dura fudhatu Ustaaz Ramadaan Ibraahim. Allahu Akbar! Takbiir! Sheekh Abdulaxiif Shaamii. Tole inshallah sagantaan teenya ammaas bifa ho'aan itti fufteeti kan jirtu mana mana keessan teessanii kan daawwachaa jirtan TV Islaamaati sagantaa eeyba majlisa sheekha keenya Sheekh Aliyyii Fallaanaati. Itti aansuudhaan sagantaa sartifikeetaatti dabarraa sartifikeenni dura kennamu immoo sartifikeeta daa'iiti. Sartifikeeta kana kan nuuf kennu sheekha keenya as na cinatti argama Sheekh Aliyyii Fallaanaa sartifikeeta daa'ii nuuf kennaa jechuudha. Sartifikeeta kana kan dura fudhatu Ustaaz Ramadaan Ibraahim falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuraa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ramadaan Ibraahim sartifikeeta daa'ii fudhachuu jira. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Maasha Allah. Sartifikeeta daa'ii fudhatee jira. Tole inshallah itti aansuun sartifikeeta sunanu sittaatti dabarraa. Sartifikeeta kana immoo kan dura irratti fudhatu Sheekh Abdulaxiif Shaamii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Bakkuma jirtan taatii bakkuma jirtan ilaala. Allahu Akbar! Takbiir! Itti aansuun ammoo Sheekh Muhammad Amiin. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Tole sartifikeetni sunatun sittaa kan namutti kan jiru itti aansuun ammoo sadaffaarra Sheekh Na'iim. Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Tole inshallah itti aansuudhaan Sheekh Hamza, Sheekh Hamza, Sheekh Hamza, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan Sheekh Baharaddiin, Sheekh Baharuddiin, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Ahmaddiin, Sheekh Ahmaddiin itti aansuudhaan. Sheekh Ahmaddiin, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maqaanatti. Sheekh Ahmaddiin, Allahu Akbar. Ayyee, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Muhammad Tamaam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Fuad Abbaa Ali, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Fuad Abbaa Ali, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdul Qadir Sheekh Khalil, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdul Qadir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdul Qadir Sheekh Khalil, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Ridwan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Ridwan Sheekh Badru, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Kazim, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Kazim, Allahu Akbar. Sheekh Abdallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Murad Sheekh Abdallah, Murad Sheikh Abdallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Bushra Abdul Nasir, Sheikh Bushra Abdul Nasir, Huzaifa Amme, Sheikh Bushra Abdul Nasir, Huzaifa Amme, Sheikh Tajuddin Abdul Latif, Sheikh Tajuddin Abdul Latif, Sheikh Salih Sheikh Kadir, Sheikh Salih Sheikh Kadir. Warri yaamamtan ogguu yaamamtan. Asladdin Abdi. Tartiibaan. Asladdin Abdi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asladdin Abdul Hakim. Sheikh Abdul Hakim, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Jihad, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Anwar Adam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Jihad, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warri yaamamtan dafa as deema, warri yaamamtan Sheikh dafa. Anwar Adam, Sheikh Anwar Adam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Dursa, Allahu Akbar. Sheikh Dursa, Allahu Akbar. Lencho, Sheikh Ali, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mubarak Musa, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mubarak Musa, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Najash Haji, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Najash Haji, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dino Muhammad, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dino Muhammad, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shamsu Mustafa, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shamsu Mustafa, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daisa Abbaraya, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rais Abbaraya, Rais Abbaraya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya salam, Sheikh Ahmad Sharafu. Masya Allah. Allahu Akbar. Sheikh Ahmad Sharafu, Sheikh Ahmad Sharafu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hawi Abba Giddi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Hawi Abba Giddi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saddam Jamal, Allahu Akbar. Ya salam. Allahu Akbar. Nuruddin Abba Naim, Nuruddin Abba Naim, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muaz Sheikh Sadiq, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Izzuddin Sheikh Zainu, Izzuddin Sheikh Zainu. Masya Allah. Gattaa, hawaasni kan gattaa, ijaanni gartan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Izzuddin Sheikh Zainu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wazir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wazir Khadir, Allahu Akbar. Masya Allah. Khalil Jibril, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Fuad Sheikh Siraj, Sheikh Fuad Sheikh Siraj. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Sheikh Durri Ibrahim, Sheikh Durri Ibrahim. Allahu Akbar. Sheikh Durri Ibrahim, Shamsu Jamal. Allahu Akbar. Shamsu Jamal. Masya Allah, Masya Allah. Lafaanii waraqaa tana fudhachuu jira. Laaftuu mi beek. Mahdi Hassan, Mahdi Hassan. Allahu Akbar. Mahdi Hassan. Sheikh Mustafa Adam. Sheikh Mustafa. Sheikh Mustafa Adam. Sheikh Musin Abdurrazzaq. Allahu Akbar. Sheikh Musin Abdurrazzaq. Allahu Akbar. Sheikh Murad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abbaatii deeyaa mi Sheikh Murad Dine, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Allahu Akbar. Ya salam, ya salam. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah Raji. Asladdin, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Murad. Sheikh Murad. Sheikh Murad, Allahu Akbar. Huzaifa, Allahu Akbar. Takbir. Faisal Abdi, Sheikh Faisal Abdi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Sheikh Akbar. Faisal Abdi, Faisal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Ibrahim Uthman. Ibrahim Usman. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Allahu Akbar. Hara dhumaa deebitee jirti gaa sagantaan akkuma duraanii daran ulamaawwanni keenya babbeekamoo hundaa jira. Abdul Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Harka oofi barakallahu fiikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tafaisal kunoot. Kunoot. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ajib Hussein. Ajib Ajib Hussein. Ajib Hussein. Allahu Akbar. Warri yaamamtan dafaa kottaa barakallahu fiikum. Muaz Sharaf Abadir. Muaz Sharaf Abadir. Allahu Akbar. Namni hin jirres namni shariikansaa bakka bu'ee fi fuudhu yookaan amiira majlisaa dabarsaa bira dabraa barakallahu fiikum. Allahu Akbar. Dhumte. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Khalid Shamsu. Allahu Akbar. Khalid Shamsu. Muhammad Salih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekha keenya Sheekh Aliyyi Fallaan amrii Rabbi nu haa dheerreessu. Amiin. Mee amiin ji. Amiin. Amiin. Takbiirtaa gaa oowwituudhaan nu gatteessisaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiirtaan iddoo isaanii nu deebisaa kanatti aansuudhaan hayyuu keenya alima beekamaa Sheekh Jamaal Aliyyi. Allahu Akbar. Itti gaafatamaa hajjii fi umraa daa'ii keenya beekamaa abbaa qabeenyaa beekamaa hayyuun da'e Sheekh Jamaal Aliyyi kara madrakaa afeerree jirra. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وأنا جيك عليه سيزا سمان نوهما إن شاء الله. الله أكبر. تكبير. الرقا حساونين قوفامو gurguddaan boodarra aanu jira. Obsaan ulamaa'onni keenyaas guyyaan har'aa guyyaa seenaa guyyaa taarikaati. Obsaan nu eeggadhaa jechaa. Allahu Akbar. Warri dhaabbattan gataa, warri dhaabbattan gataa barakallahu fiikum. Sheekha kophee takkumatti kanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Jamaal Aliyyi ni jaalattani? Mee warri jaalattu harka baas. Allahu Akbar. Nuti kunaalii waliiti waan qabnu tuqaa waliiti. Nuti kunaalii waliiti waan qabnu tuqaa waliiti. Isin harkaa kaayu Rabbiin ilmii tabiyyaa oliiti. Allahu Akbar. Egaa keessummoota qaqqaalii qabnaa munashida keenya hayyuu qaalii Injineer Abdurrahman Hussein. Allahu Akbar. Imala fagoo xayyaaraan Sheekh Jamaal wajji dhufanii an obboleessi kiyya na dura haa dabruu ja'a kana kiniinan fadhu walii qoodu. Injineer Abdurrahman Hussein falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Jamaal wayii tokko qofa. Sheekh Jamaal Haajiitis ni jira. Yeroon isaanii geessi insha Allah. Allahu Akbar. Injineer Abdurrahman Hussein ni jaalattanii? Wala hogguu dhufe gaa. Hee Allahu Allahu isa duraa waa takka hin jiru sagalee dhiisaa gattaa ni gartan. Madragni kun tulluurra jira. Allahu Akbar. Injineer Abdurrahman Hussein dhufanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee sheekha keenya Sheekh Jamaal Aliyyi kani wal qabannee bakka har'a geenye tana wajjin geenye waan dandahuunis muuxannoo qabuunis nu gargaaraa ture galatoomiin jechuun ifadha. Ulamaa'ota keenya kan as jiraniinis na offolchaa jechuun hin fadha. Itti aansuudhaan warra fallaanaa assalaamu alaikum. Fallaanni keessan waan guddaa haa fuudhu. Milkii duniyaa akhiraatiin rabbi isin haa milkeessu. Jireenya keessan gadirraa gara oliitti rabbi isiniif haa jijjiiru. Ilmaan keessan diiniin isaanii eebbifamu rabbi isin haa argisiisu. Addunyaa tanarra wanni biyyi takka diin qabachuu irra bareedu, wanni biyyi takka diiniin miidhaguu irra bareedu takkalleen hin jirtu. Rabbii diiniin isin miidheyse isin bareeche kana mee hoggu takka alhamdulillahi jaa. Obboleeyyan keenya, ani takkaa jiruu tiyyatti biyya teenya keessatti majliisa sunanaan sadarkaa sheekummaa eegee akka yuunivarsiitiitti barattoota aadaa diikka dhaadhii kana eebbisee biyyaa qopheessu takka harkeen beeku duuba. Arra majlisni kun akkaan odeeffannoo dhagahetti nama 30 ol kan sunanaan eebbifaman kan yuunivarsiitii guddoo tanarraa bahanii sheeka tahuu danda'an kan majlisa qaraasisuu danda'an biyya tanaa qopheessuu irra wanni isin gootan hin jirtu. Haawwan keenya isinis qooda keessaa qabdan, isin warri dhiiraatis qooda keessaa qabdan, firii arkitan tana bagatti gammaddaniin isiniin jechuu barbaada. Arra boodaas diin kana cinaa dhaabbattanii hanga dur caalaa arra 30 yoo ta'e waggaa dhufu 300 harkuu qabna. Akkasii. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'a kunootti geessaanii eebbite isaan har'a baga siniin gaa'ee khaliqni waa maara, baga siniin gaa'ee khaliqni waa maara. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'a kunootti geessaanii eebbite isaan har'a baga siniin gaa'ee khaliqni waa maara. Baga eebbifamtan tan teenya ijoolleeni dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini isiniif gammanne, xiqqaanis gammanne, guddaanis gammanne, eebba teessan dhufne darajaa gurguddaa isiniif hawwiine, darajaa gurguddaa isiniif hawwiine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya, tan abbootii teenya, tan hawwotii teenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbareechee alaa fi maanaani barnoota barattee bakka gaggaayuuni kunooni eebbifnaa murnuma murnaani ganduma gandaani majlisa majlisaani. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'a kunootti geessaanii eebbite isaan har'a baga isiniin gaa'ee khaliqni waa maara. Rabbiitu laaffisee dandeettiin taaniisa meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fuudhatte, ijoollummaarraa kaatee kitaaba fuudhatte, rooba caamaa keessa barnootatti deemte, rooba caamaa keessa majlisatti deemte, rakkoo fi rakkisaa meeqaan tamobsiite, firiitee harkatte bakka gayan geesse galanni kan Rabbii nu eebbifamte. Galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte. Galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte. Nama waa beekuutu bakka guddaa gaya. Biitti nama waa beeku qabdu biyya aduu qabdu jechuudha. Biyyi waa nama waa beeku hin qabne laaqamtuudha. Osuma daqiiqaa 30 illee taate guyyatti barnootaaf godhaa isiniin jechuun faradu. Allah ya Rahman ya Barjumma nu tahi ya Rabbi nutis namuma. Allahu ya Wahidu Samadu, fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu, khayriina dubbifte hamturraan eeydu. Ifii fayyadamee ummata fayyadu, namni ati eeydu abad karaan badu. Allah ya Rahman, fedhiin koo kanuma, nu tahi ya Rabbi nutis namuma. Allahu ya Wahidu Samadu. Inshallah dhumarratti warra biyya tanaatiin baga gammaddan isiniin jechuun fadha. Ulamaa'ota keenyaan firii teessan harkitanii baga gammaddan isiniin jechuun fadha. Ulamaa'ii teessan qabadha. Waan ulamaa'ii teessan isiniin jettu dhagaya. Ulamaa'ii teessan hordofaa isiniin jechuun fadha. Haalli isin itti jirtan isinirraa gammannee Rabbi isin haa milkeessu. Waan qabdaniinis waa hundaanuu isiniin jenna, galatooma, ulfaadha. Assalaamu alaikum, isiniin jaalladha. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Takbiir. Tola, inshallah kanatti aansuudhaan isinitti hin dheereessinu, aalimman gurguddaatu sharaa kana keessa jira. Kabajamoo Sheekh Jamaal Aliyyi, hayyuu keenya beekamaa, sheekha beekamaa, daa'ii beekamaa Abdurrahmaan ibn Awfi Azzamaaniyyi gama waltajjiititti isinii afeerra. Takbiirtaa hawwituudhaan naaf simattan. Falyatafaddal mashkuuran wa maajuraa. Allahu akbar. Takbiir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra Kombolchaa, ilmaan Sheekh Adam Tuulaa, ilmaan Sheekh Hassan Lagahamaa, ilmaan Sheekh Aliyyi, ilmaan Sheekh Ahmad Watar, ilmaan Sheekh Muusaadha, ilmaan Sheekh Abdulatiif, ilmaan sheekotaa fi ilmaan sheekotaa, baga gammaddan, baga warra eebbifameefis gammaddan, majlisuma akkanaatii fi sheekh akkanaa qabaachuuf illee baga gammaddanii isiniin jenna. Itti aansuudhaan nama ilmii darajaasii baree kakaan taa'ee barsiisu, Rabbii jecha kaan irraa baratu, kaan eebbifamu, waan ilmii illeetti himuun nama dhiba. Akkuma intala haadhaan aayyii akkatti dahansi barsiisuu jettee akkan taane, wanniin arra warra eebbifameef dhaamsa gabaabaanii nan dhaamuu barbaadu. Ilmii irratti dabalata nama Sheekh Aliyyirraa adaba isaanii, amala isaanii dhaale Rabbi isin haa godhuu jennaan warra arra eebbifameen. Akkasuma ammas warra arra asitti barachuu jiruus amala akka Sheekh Aliyyii Rabbi isinii haa kennu. Ka Sheekh Aliyyii kana yoo isinii kenne isinii ni xiqqaata. Umar ibn al-Khattaab Rabbi irraa haa jaalatu kijee jaan, "Ta'addabuu qabla an tata'allamuu," way osoo hin baranneewu silaa naamusa barattanii jee jaan. Naamusa akka Sheekh Aliyyii Rabbi isinii haa kennu. Imaamu Maalik ibn Wahab jaanii namni tokko, haga ilmi irraa barannerra haga hujii isaaniitii fi amala isaanii irraa naamusa baranneetu irra guddaadha jee jaan. Kanaaf Rabbi naamusa isaanii isinii haa kennu. Tawaadu akka isaanii Rabbi isinii haa kennu. Kabajaa fi ulfina akka isaanii Rabbi isinii haa kennu. Waadda baafatuu jarjaruu dhabuu akka isaanii Rabbi isinii haa kennu. Wallaahi faarsuuf illee hin jedhu, haqiiqaa waumaan argee fi waan nan mul'atuun isiniin jedhu jira. Ulfinaa fi kabajaa fi waaddaan baafachuu akka Sheekh Aliyyii Rabbi isinii haa kennu. Namni bar umrii qofaanii miti bar. Namni osoo mataan hin arrooyne akkanuma akka arraa'us numa jiraa bar. Wanniin akkana jedhuuf. Namittiitu gaaf tokko re'een irraa baddee jaan. Reettiin duraa bannaani yaa Rabbi mana kabiiraan narraan baysinii jette jaan. Kabiirri amaanaa'uu qaba haqa namaan tuquu maaliif akkana jette jennaan qiila ittiin qalatun dhabuu. Darasticha firinxiixaa bira taa'a qiilaa miti ragaa guddaa itti jira reettiin yoo badde yookaa teetuma yookaa ta obboleessa keetiiti yookaa ta yayyiiti hadiisni hin jenneeyii jeetuma hadiisuma guddaa utti gaffide jaan. Kanaaf irra hedduu arraan tana nama amala isaa irratti kitaaba muru, nama amala isaa irratti kitaaba fassaru, ka ni jirti ju'us hujjuma qabu, hin jirtu ju'us daliiluma qabu. Namni biyya rabbashu jiru, namni biyya rakkisu jiru kana warra har'a eebbifame kanallee alladhiina ya'rifuuna al-haqqa wa yarhamuuna lil khalqi alladhiina ya'rifuun warra haqa beekee khalqiifillee rahmata godhu Rabbi haa godhu. Mee isin waumaafin je'e anis waumaan arge osoon waa arguu baadhe akkanallee hin je'u arrabaa miti amala sheekkotaa kana Rabbi isinitti haa qabu. Ammas waan ajaa'iba isinitti ta'u keessaa akkuma darsiin tun bareeddutti akkuma halqaan ilmii tun bareeddutti Akkuma qaraatiin tun bareeddutti hujii fokkottuu majlisa diiydu, sheekkotii addaan baaftu, hawaasa gargar bakka lamatti addaan baaftuu jira. Wanniin arra bakka tana dhaabbadhee dubbadhuuf osuma bakki hundi walirra wayyaa qabduu Kombolchatti irra hammaattee jirti naannoo Kombolchaa kanatti tanaafiin akkana ja'a waan jiruun dubbadhe. Waan dhokotee miti waan dirree baheen dubbadhe. Oromoon akki jettu hogguu maymaaytu dhugaa fi ulfi bubuleen mullataa jaan. Osoo wanni tun hin mullatin duraas Sheekh Hassan Rabbi umrii isaanii haa dheereysu. Osoo amma duraan itti dhufee Sheekha biqila fokkotaa tokkoo asiin biqilu jira. Booda atuutti rakkachuu teeysa. Waan kana osoo sirriin laaltee malatti gootee gorsitee sirreeysiteeyi je'eetiin Sheeh Hassanitti bakka ragaalleen na bira jirutti ragaanis as keessa jira Sheeh Hassanitti dubbadhee jira. Kanaaf hujii gurguddaa hujii nuti hojjannu kana hujii isin hojjachaa jirtan kana balleeysu Rabbi isinirraa haa qabu. Kijibni osoo fokkotuu yoo namni sheekaa kijibe irra hin fokkotuu? Kijibni osoo jaahila irraa fokkotuu aalima irraa irra hin fokkotuu? Darasaa irraa irra hin fokkotuu? Nama sheekotii jidduu deemee sheeka kana bira dhaqee kijibuu jira. Kijiba adda addaa jechuu. Ammas ta tanarra fokkottuudhaa? Nama namni hundi baaxila irra jira ana malee ji'u jira. Dhageessanii waan akkasii? Moo isin hin galle? Ana malee namni hundi baaxila irra jira karaa irra hin jiru warra ji'u jira. Kun sirriidha? Namichi gaafa ana malee jee lukkuun akka karasiitti malee naane ni beektanii? Yoon nyaadhee fixuu dadhabellee facaasuun dadhabaa jettee facaaftee jaan kuni butee facaasi warri akkasii. Ammas Ta tanarra fokkottu. Mee haqiiqaa jirtu isinii himuu. Mee daqiiquma 2 gurra naa kannaa mee sirritti. Ulamaa'ii hedduu as jira daqiiquma lamaan dubbadhee fixee irraa baha. TV jechuu dhageessanii? TV dhageessanii? TVn haraamii jaanii da'waa godhanii TV laaluun haraamii, TV irratti da'waa godhuun haraamii. Booda deemtee deemtee keenya malee nu malee jechuun deebite dubbiin. Footoo, video waraabanii da'waa godhuun haraamii ja'aniiti maal taate yoo harki kiyya kaase malee, yoo na kaasan malee jechuun booda aante dubbiin. Isinii galtee? Nashiidaan haraamii jechuu dhageessanii? Nashiidaan haraamii ja'anii da'waa godhanii godhanii inumaa muziiqaa irra muziiqaa irra isiitu irra hamtuudha. Muziiqaa irra wayya ja'anii da'waa godhanii nashiidaan maal taate yoo isaan faarsan malee yoo ka nashiidaa je'e sun isaan je'e malee jechuu taate. Bar gaa tun hawaasaa hun laallattu an darasaa fi sheekotittiin haasa'u jira amma. Waan kana akka qixa sirrii firraa beeytanii harka qabdan jechuufiin haasa'u jira. Ta tanarra hamtuudhaa? Wanni hundi haraami yoo isaan dalagan malee. Ammas ani imma gabaabsee ishaaraa laal akki jaan aaqila ishaarumaan garsiisanii jaan gowwaa hoo isuma dib godhanii garsiisanii jaan namni as jiru kun nama baratu kaanis nama diin dhaggeeffatu hundi isaaniituu aaqila ittumaan akeeka nama yoon an hojjedhe malee hujiin isin hojjettan haraami maqa baafata namni biraa maqaa baafate hundinuu haraami isa malee. Maqaa baafachuun hin ta'u. Dhugaan ta'u maaliif maqaa baafata? Tatanarra isin ajaa'ibsiisu. Tokkummaan bareedduma fokkottuudha. Tokkummaan bareedduma fokkottuudha. Jijjiiramni har'a biyya tana keessa dhufe kun bar Oromoon tokko taatee fiddeemi. Eega gargaarsa Rabbiiti. Osoo gargar baatee ni fiddi. Warra tokkummaan haraami, tokkummaan nama yaamuun haraami je'ee da'awaa godhuu jira dhokotee masgiida keessatti. Mallattoon isin himu jiran akka firraa beeytan. Nama ishaaraa akkanaatiin hin beeyne akkummaan itti himanii hin jiru. Tokkummaan haraami. Tokkummaan haraami warra juu jira. Yoo ati tokkummaa jettee dubbatte kunoo mallattoon jara sanii tokkummaa irraa da'awaa godhuudha. Gaafa duraa tatanarra fokkottu, tatanarra nama kofalchiiftu. Olluma keessan kanatti amma as taa'ee bakka biraallee dubbadhu maal jechuu turan beeytaa? Namni yoggaa da'awaa godhu makmaaku firqaa akkanaatiif irraa eegaa deebi'anii makmaakuu eegalan. Makmaaksi isaan taanaan humaan qabu jechuudha. Warra qissaa himu firraa eegaa jechuu eegalan. Mallattoo akkanaati. An amma bar waan biyya hin jirre hin dubbadhu jechuufi maqaa dhiisu jira. Gaafa ifii deebi'anii qissaa himan qissaan halaalii jechuudha. Qissaanis quraana keessa jira. Makmaaksinis quraana keessa jira. Osoo qissaa dhugaa fi tabaa kijibaa ja'anii, osoo makmaaksa dhugaatii fi makmaaksa kijibaa ja'anii, osuma ji'u tokko maal jee gaaf tokko hoggaa daawaa godhan mallattoon jara sanii sosocho'uudha jee. Sosocho'uu. An amma socho'uutti hin jiru. Booda akka nama maraatee huccuu darbuu samii keessa utaaluu eegalanii jechuu isaan. Hoo dubbiin tun isin hin galle? Gaafa amma sosocho'uun akkanatti sosocho'anii daawaa godhuun mallattoo warra akkanaatiif irraa eegaa jedhanii daawaa godhuu turan. Deebi'anii ifumaafuu if wallaalanii akkanatti ol utaaluu eegalan jechuudha. Haaya nama kofalchiisanii ijaan barbaaddatanii akka namni hin rafne jedhanii nama kofalchiisuu eegalan. Hundumaafuu wanniin isiniin jiru. Ilmaan Sheekh Adam Tuulaa, ilmaan Sheekh Ahmad Watar, ilmaan Sheekh Musaa Su'aalaa, ilmaan Sheekh Hassan Lagahaamaa, sheekotiin isin beeytan kami jara kanaami? Ilmaan Sheekh Aliyyii Fallaanaa, sheekotiin isin beeytan kami? Waan qiilii fi qaala kitaabaa jee jaanii waliin isiniin fixan. An amma asumattiin gabaabsaa akka aylitti firraa eeydan, sheekha firinxiixaa akkasiitis akka firraa eeydan, darasaa firinxiixuudhaas akka firraa eeydan. Yoo tana dira didee inni tana bira kute ummanni keenya qubumaan itti garsiisan malee inni nuukkatti firraa dhoorku nu beekaa. Warra har'a eebbifame warra bakka ga'u Rabbi haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. شيخ جمال علي دام سغاري ندامني ورر فيدة ربي نهاغوت. خنتي أنسودان إمالتوتا وججير ولما أنسنا شيخ خينيا قالي في جالتما اتقافتما دعاتوتا قدين هررجي بها أكسما غورسا فرزداندي إما إسلام نانو أوروميا شيخ جمال هاجي فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر الله أكبر. شيخ جمال هاجي تيزغا هيو هيون ده جماليني جاني جري لمان كنا دين ساني تي بايه جرى خنا ربي عمري نو هادريس شيخن كينياس عمري نو هادريس. شيخ جمال علي المنيوت المشي أموتر شيخ جمال هاجي هو المشي موسى سؤالات جرى خنا قرانا مقوبا ورى جرى خنا آرو ربي هاقوب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. جاء حساوة أبليس خيا سايمن خيا شيخ جمال علي حساوة ورق البيرتي سيفي qabiinsa qabeetanii irraanfanne akkasitti qabatu Rabbi sinaa godhu. Haasawa isa duraarraa jalqabee haganama quraanaan eegalarraa du'aayiidhaan hunda ha fudhatu sinaa godhu. Haasawa ulamaa'onni keenya sheekha kiyyaa sheekha sheekadii sheekh Muusaa Su'aalaatiin jalqabee akkasuma sheekha Ahmad Watar obboleessa keenya akkaan jaalannu maqaa yoonii fi sheekan kana malee yoon tokko tokko tuqe. Walin qixxeessine ifitti hirrifadhaa sadiifin beekaa dhiise malee sharaa kana keessa waan taa'uudha jiru rabbuma tokkichaa beekaa. Guyyaan irraa guyyaa eebbaati. Guyyuma akkanattuu wal agarreetuma du'aa'ii walii goonee sheekan kana wulii du'aa'ii isaanii fudhannu yoonii fi gooneehu nutti hin xiqqaatuun isin hin jaa. Allahu akbar. Ani kalimaa gabaabduun hin dubbachuu fadhu. Bakka toona irra dhaabbanne tun yaadannoodhaan itti qaban. Mee dhaggeeffadhaa. Iddoo irra dhaabbannu tana yaadannoon itti qaba. Yaadannoon itti qabu gaafa wayyaaneedha ka muhaadaraa godhuu hin dandeenye. Kayoonii fi ati muhaadaraan asif godha jette bilbilanii ilaa naannoodhatti ol bilbilanii nama dhoorkan. Guyyaadhaa asitti rijaaloonni meeqa dhiirti meeqa wareegamtee shari'aa godhanii ilaa federaala deemamee sagantaan asi godhamte sheekha bakka toltu asumaami. Bakkuma tana goonee Sheekh Abdurrahman da'waa Arsii irraa finnee sagantaa naafi Sheekh Bakriin bakka tana dhaabbannee goone warri quba qabdan ni jirtanii? Ni jirtaniimi? Yaadannoo san harkeetiin imimmaan na qaban akka arra keessa jirruu fi waan keessa dabarre san yaadadhee jechu. Yeroo sanii fi arra waan garagaroo godhu isiniimu gaafas kan nama ajaa'ibuudhaaf dhufulleen hin jiru as keessa. Arra ummatuma sheekan kanarra qara'uutu sheekanni dhufanii jechuudhaaf ka ajaa'ibuu dhufu faadhaa jira arra. Ka sheekan bira kan ammaas deebi'anii maal faadha dubbatanii fuudhuu jira. Gaafa san gaafa jaalalti jirtu. Abooniin sobee gaafa namni kun aqiidaan takkaa yaanni tokko ulamaa'ii tana malee nama biraan qabne guyyaa wal hamachuun hin jirre hanga tokko kan muhaadaraan godhinaa je'ee nu kijibuu fi hanga tokko kan isin kaafira masjida keessanitti hin salaannu je'echi deemu malee ka dalagaa godhatee sheekha baluun moggaa jira isa haa qabannu sheekha baluun moggaa jira haa qabannu je'ee bakka silaa achi duulan as duulu san gaafa san gaafni sun hin jiru jaalala akkasii rabbi nu haa deebisu. Aamin jaa. Yaa jammaa keenya wanni hin jechuu fedhe guyyaadha warri barate asirraa eebbifamu waa'ee doktorummaa akkaataatti namatti wallaanan isinitti himuudhaafi miti, akkaataa dachiitti qotan isinii himuu miti, akkaataatti naggadan isinii himuu miti, dhukkuba waa'ee nu keessa jiruu dubbachuudhaa beekaa ta munaasabaa qabdu isinii galee. Aqiide jechuun min alcaqdi والتوثيق والإحكام والربط بقوة، هذا باللغة. اصطلاح يوفيته الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدى معتقده في الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. عقيدان تنامي عقيدان نما دوئي نما جرو الرب سودا عقيدان أبلو بيران ناغيا يجودا عقيدان جتشنا ما جنا توكو موراني kan waa hundaa wal fakkaatan uffanni kee wal fakkaata gaafa duraa kofoofaadha wanni isaan haasan amma yoo waan takka qaqqabde garaagarummaan nama arrabsuu fi arrabsuu dhaba qofa isiniif galaami. Yaa abbaleeyyan kiyya, yaa jammaata keenya, yaa jammaata darasaadhaa, wanni hin dhaammachuu barbaadu firaqni ni mi'ooyti guunii fi dura seenanii ifitti hin beekanii wanni niin isiniin jau guyyaa namni isinii hasaasee nama isin qaraasise, guyyaadha namni nama isin xiinxale, guyyaadha namni nama obboleessa kan kee ka islaamaa dubbate waan san qabatamatti qabdaa jaadhaani yooniif inni qabatamaan qaba jee nama sanii fi isa walirra fiduu yaalii godhaa akka lammaffaa nama san afaansaa gaafadhaa malee nama duubaa namarra jaaramtanii nama duubaa nama hamattanii nama duubaa dergaa namaaf hin tahinaa. Firaqa maqaa biraa ifii labsatu kataargaa namaa kannu kan kubbaan tun bergamaa gaman adiituudha toltiimisa akkasitti hin dhiitu akkasitti taphatan malee karuma tokko ni dhiitanii firaquma asumaa maqaa tokko himattu tana asumaa maqaa tokko nama araabsitu malee takunoo ani firqaa suni mee daliila na fidiyattu gartanii hin agarre saniif waan. Sababa khabiirummaa hinaaffaa tana aqiideeysanii aqiidaa fakkeeysan kanaan akkan sobamne amaanaa Rabbi ragaa isinitti haa ta'u waan isiniin ja'amu abbicharraa ifa baafadhaa dargaa akkanan namaan ta'inaa jechuudhaan dhaammachuu barbaade. Ilmii tanarra caaltu kunoo sheekkanis nu duuba ganaa dhufuudhaa ta'anii hanganumaa fuulumaan wal arkuu kanaa fi dhaamsa hammana walii dhaamuudhaa fi baga gammannee baga gammaddanii warra bara hedduudhaa kan arraan tana alatti kana eebbifamuu ka'amata dhufu immoo yuunivarsiitii guddoo islaamaa keessa eebbifamu isin haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Takbiir. Allahu Akbar. Hayyee, inshallah kanatti aansuudhaan keessummaan jarri keenya kun wal jala nuuf deeman inshallah. Sheekh Muhammad Tawfiq Laangee irraa takbiirtaa guutuudhaan naaf simattan falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. Allahu Akbar. Tole, inshallah isaan kana boodaan kabajamtoota ulamaa'ota gurguddaa hafuuraa baafatanii jennee dhiifne Bukhaarii zamanaa faa jira. Sheekh Ahmad Watar isinitti aansina, Sheekh Muusaa faa isinitti aansina, hanga hafuura nuu baafataniiti jenneeti inshallah. Kabajamoo Sheekh Muhammad Tawfiq dhufaa jiranii gama waltajjiitti nuuf simattanii takbiirtaa oowwitu falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuraa. Allahu Akbar. Eebbifamtoonni maali afaanii soomana qabanii? Takbiir. Allahu Akbar. Maasha Allah. Gamana anoo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tola, inshallah Sheekh Muhammad Tawfiqii wajjin turtii gaarii isin jenne inshallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، أرى يا أرى gammachuu eebbifamtoota ilmii shari'aadhaa warreen sunana fixan sheekh keenya, caalima keenya Sheekh Aliyyii Fallaanaa irratti asitti gammachuu saniiti waliin qabamne. Hunda keessanuu warra ilmii fixu Rabbi isin haa taasisu. Hunda keessanuu warra hadiisni mana galu Rabbi isin haa taasisu. Hunda keessanuu warra Qur'aanii Rabbii qoma isaanii galu Rabbi isin haa taasisu. Asumaan warra irraan tana eebbifame kanaan mubaaraka aleekumu takharruj jennaani. Hunda keessan urjii addunyaa Rabbi isin haa taasisu. Warra aalama jijjiiru Rabbi isin haa taasisu. Warra akka Imaamu Ahmad Fatti addunyaa jijjiiru Rabbi isin haa taasisu. Urjii akka Imaamu Shaafii fa Rabbi isaan haa taasisu. Warra sheekha isaanii bira dabru Rabbi isaan haa taasisu. Dhaaltolee ambiyaa dhugaa san Rabbi isaan haa taasisu jenna. Kana jechaadha. Ilmiin tuni dhaamsa gabaabaa daqiiquma lamaan dubbadha. Ilmiin tuni laffaati feeti. Warri har'a eebbifame kun laffaaniit waa meeqa ce'anii, rakkoo meeqa dhandhamaniiti har'a akkana babbareedanii as ta'an. Wanni takka illeenuu kuma laaftutti itti geemtu hin jirtu. Ilmiin tun irra caalaa waan ilmi namaa baratuu qabuuti. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu ja'an Nabiyyi alayhi salaatu wassalaami. Duba namni irra caalaa yeroo isaa walitti gubuu qabu barnoota. Barnoota laaguu barnoonni xilaaqa dubbatame barnoota shari'aati. Barnoota shari'aa wanni caalu takka illee hin jirtu. Waan isaan baratan kana wanni caalu tokko hin jiru. Irra caalaa waan namni yeroo itti gubu, irra caalaa waan umrii isaatti dabarsu, irra caalaa waan namni dargaggummaa isaa dabarsuu dabarsan. Kanaaf ilmi namaa duba hogguu waa baratu kana immoo barnoota kana akka Rabbiin barakaa itti godhuuf, akka barnoonni kun hagartee ikhlaasa qabu ta'u, namni baratu kun ikhlaasa yoo ka baratu ta'e, barnoota kanallee Rabbiin barakaa itti godhee fi samaraa itti godhee fi ilmii laazimaa miti, ilmii muta'addii ta'e isaan bira dabartee hanga qiyaamaa deemtu Rabbiin namaa kanna. Ta akkasiillee Rabbi haa godhuuf. Jammaata keenya kana, eebbifamtoota keenya, ilmi isaanii ilmii muta'addii Rabbi haa dabaluuf, hanga guyyaa qiyaamaa irraa dhalamte Rabbi haa taasisuuf. Duba gartee warri ilmii kana baratan kun wahyumaatu ittiin godhamne malee ambiyoota waziifa ambiyoota harkaa qaban. Maali wanni isaan dhaalan? Kanaatu ambiyoota irraa ilmii kana dhaalchisan. Ambiyoonni hadiisa nu dhaalchisanii kutan, Qur'aana nu dhaalchisanii kutan. Ilmi shari'aa kan namni dhaale bakkuma ambiyaa jira jechuudha. Garaagarummaan isaa wahyumaatu ittiin godhamne malee bakkuma ambiyaa san jira. Bakka san jirraa firra beeynee immoo haala amala agartee ambiyoonni qabaachuu turan, da'awaa keessatti haa taatu, akkamitti da'awaa godhuu turanii, akkamitti biyya barsiisuu turanii, haala amalaanis ambiyoota fakkaachuu, haala amalaanis sahaabota fakkaachuu, haala amala keenyaan taabiyoota fakkaachuun nurratti eegama. Keessaa hoo namni waa barate, namni duratti ilaalu, namni sheekaa ustaaza namni duratti ilaalu, xuriin xiqqoon irraa mul'atti waan ta'eef, dura irratti hawaasni waan nu ilaaluuf waan baranne kana dura nuti dalaguu qaba. Wanni baranne kun dura nu jijjiiruu qaba. Wanni baranne kun dura nurratti ta'asiira godhuu qaba. Yoo nuti waan baranne kana hojjennu taane hawaasni nu laalu warri nu gartee nuti itti waa himnu kunilleen nama nu laalatee qajeela. Kanaaf laatan haan khuluqii taatiya mislahu aarun alayka idaa fa'alta aziimuu jan. Waan takkarraa naman dhorkinii fi waan san dalagaadha sirratti ciibbiidha. Yooni waan sanatti gartee rabbiin quraana keessatti lima taquluuna maa laa taf'aluuna jaa. Waan itti hojjenne takka namatti hin himinaadha. Daawaa nama godhuufis tahee waa kheyrii takka nama iyyuuf tahee hamtuu takkarraa nama dhorkuudhaaf tahee dura waan barannu kana nuti hojiirra oolchuun nurraa eegame jechuudha. Dhaamsi guddaan waan barannu keessatti ikhlaasaan barachuu, waan barannu keessatti tawaaduu qabaachuu, waan barannu rabbii jecha barachuu, barsiisuu rabbii jecha barsiisuu nurratti haa jiraatu. Ammaas warri barnoota irra jirtan barnoonni asirratti hin dhaabbatu, barnoonni fanni adda addaa jira, barnoonni bakka itti dhaabbatu hin qabu, haayaan qabu. Hanga namni barachuun namaa hayyamame tokko, hanga barachuun namaa danda'amu tokko hamilee dheeratanii qimma gahuun isinitti haa jiraattu jaa. عليك بأرباب الصدور فمن غدا مضافا لأرباب الصدور تصدرا وإياك أن ترضى صحابة ناقص فترهت قدر من علاك وتحك راجا. صاحب فلتون برباچ سارا صاحب وجبرة باچون برباچ سارا يو نما صاحب غاري فلتي نما برنوتا فرديس فلتي أكسمات عزيز أدوات يلزم الصدارة يعني ولا لغة أسوان ورّا متكلف فولدر الديم نما متكلف جبايو صاحب دي أتيس نما جباتات يوم مو نما كاغرن كابني صاحب دي seetiifillee qadirii keetirra gabbuuteeti dhoqqee keessa gangalattaa jechuudha. Kanaaf namni nama hojii qara'u nama saahibu nama akkamiin saahibaa filatuun barnoota keetti hedduu barbaachisaa waa hunda keetti hedduu barbaachisaadha. Ulamaa hedduu gaa sheekh ulamaa sheekh Abu Tarfaas jira isaan dura ol kaafisuuf illee hedduu tokko qalbiin na dhagahame isaan illee nuuf qolchaa jiran waan bisaa jechaadha. Asumatti isirraa dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. شيخ خينيا شيخ محمد توفيق عمري ربنا هادريس. آمين. نما فيزا أمريكا ودوق أبو غوبي بين نودي بعمري ربنا هادريس. آمين. أمغا سغنتان مال جتي دندارا سدي كركودان نعفت مفتي خينيا شيخ أحمد وتر أكسوما مفتي خينيا شيخ موسى سؤالا أكسوما مفتي خينيا شيخ عبد اللطيف حرمايا. الله أكبر. سدينوغا بكتكا مدركة غوتو قديفناتي مي تكبيرتان. الله أكبر. الله أكبر. شيخ خينيا شيخ أحمد وتر بخاري زمنا بخاري زمنا شيخ موسى سؤالا شيخ عبد اللطيف حرمايا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. خرابنا علماني جالتا قتاي مي قتا osoo ulamaan teenya nutti as harka wal qabatanii gataa nu dhufaa jiran ulamaan keenya tokko yaadni isaanii tokko manaajni isaanii tokko kana jala achi beelu kunyaadhamtu taaduba. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ميغا قتا نغرتن إسان سدينو dhaamsa qaban isiniif dhaaman du'aa isinii godhan du'aa isaanii amiin ni jettu qalbiirraa moo ni dhaggeeffattanii takbiirtaa laaftuu tanaan as hin baanu jaanii mee maal jettan du'a. الله أكبر. الله أكبر. شيخ نخين الشيخ موسى سؤال أصبح هجرة. الله أكبر. تكبير. أكسم الشيخ نخين الشيخ أحمد وتر بخاري زمانه أصبح هجرة. الله أكبر. أكسم الشيخ عبد اللطيف متان أصبح هجرة. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. أيه خرابناف خرابناف أتدبر درو أتدبر سلام متأسس. أيه أيه شيخ عبد اللطيف أتشنو تأسس. إن شاء الله شيخ أوجه ترتي قاري سنين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين، ربي ولتبقى كبي أدان سنين باسن أكما قمتشو إسلاماتي ولكبدني ربي النقاي سناقل biyya teenya Rabbiin nagayaa godhu, biyya teenya Rabbiin olaa fuudhu, khayrii walitti isiniif haa qabu. Akkuma ammaan tana jabaattan kanatti jabaadhaa, Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Jabaadhaadhaan isiniin jaa obboleessoo, waanuma ormi isinit dhaameen isinit dhaama. Waliin isinit dhaamu duuba gaa خيركم من تعلم القرآن وعلمه ja nabiyyiini. Irra caalaan keessan nama Qur'aana Rabbii barsiisee barate jaa. Duuba obboleessoo, baradhaadhaa Qur'aana kana laal. Yoo duutan isinii wajjin islaaminaan du'a. Idan qaxaa yogguunii fi ilmi namaa citee du'e amalli isaarraa cita jalaal. Waa sadii malee ja'a. Obboleessoo laal, wanni sadeen sanirraa tokko علم ينفع به ينتفع به ja'a. Ilmi isatti fayyadatu ja'a. Duuba gaa ilmiin itti fayyadatan Qur'aana. Qur'aana kanatti jabaadhaan isiniin ja'a. Yaa obboleessoo, jabaadhaa. فاسألوا, yaa obboleessoo, gaafadhaa, warra beeku gaafadhaa. فاسألوا أهل الذكر ja Rabbiini. Akka namatti mala malaan hin dubbatinaa. Fatwaa gootanii akkan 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 jechuu dhiisa. Addaan hin babayina. Rabbii واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا ja'a. Diina Rabbii qabadha. Addaan hin babahinaa. Addaan hin babahinaa. Khayrii walitti isiniif haa qabu. Khayrii walitti isiniif haa qabu. Qur'aana Rabbii baradhaa. Dhiiraa fi dhalaadhaan, xiqqaadhaa fi guddaadhaan Qur'aana Rabbii baradhaa. Khayrii Rabbii walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isinirraa haa qabu. يا ربي يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله. Abalukan abalukana jechuu dhiisa. Wal hamatuu dhiisa. Wal nyaachuu dhiisa. Wal hin nyaatina. Tokko tahaa, tokko tahaa. Rabbiin tokko isin haa godhu. Isin ittiin dheereessuanii hanganumattiin isin irraa gabaasaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Hayya, akkasumatti sagalee teessan caljaa gama dhaamsa itti aanutti isin dabarsina. Sheekh Abdulatiif Mattaan gama waltajjiitti isin afeerra. Takbiirtaadhaan nuuf simattan. الله أكبر, takbiir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hawaasa keenya ka xiqqaa, ka guddaa, ka dhiiraa, ka dhalaa, hundi keessanuu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin hiree kan walit dhufnee diin keenya walitti himuu kana baga Rabbiin nuu kenne. Warra hiree tana jabeeffatu Rabbiin nu haa godhu. Warra diinii fi duniyaa keeysattis akkanuma karaa guddinaa deemu walumaanuu Rabbiin nu haa godhu. Warra caayaa isaanii tolfatu Rabbiin walumaanuu nu haa godhu. Hawaasa keenya, har'aan tana sheeka keenya Shee Aliyyi, Rabbi umrii haa dheeressu. Odoo inni bakka tana jiraachuu baate bakki tun akkanatti niftu. Har'aan tana namni har'a barattoonni asirraa eeybifamanii waraqaan kennamteef kun waan laaftutti hin laalamu. Waan maallaqaan barbaadan nam tokko tolchuu hin dandayan. Har'a sheeyni kun garaa isaa hidhatee bakka tana qabbanaa fi rooba odoon tiitifatin, odoon niin dadhaben ji'in, bakka tana taa'ee damoosa akkanaatiif baatitti naa dhufa odoon ji'in taa'ee biyya tana fayyadee, Rabbi jazaa haa kafaluuf. Isinillee warra irraa baratu Rabbiin isin haa godhu. Wanni bareedo hundinuu qumbursi qabdi, ni beeytaniimi. Dinnichaan amatuma tole hamadeeyni jala dhufa. Wanni bareedo hundi waan gufuudha qabdi. Tanaaf bareeduminni diin keenyaa kan har'aan tan akkanatti hundaan fuula babbareedaa kanaan wali qabamnee sharaa kana keessa odoo ol laaltanii. Meelkuurii waan asi gannaqan fakkaatan. Sheekan ajaa'ibaa hundi wal dhufanii kunoo kan meelkuuriin gurguddaan sheekan keenya kanaa. Tanaaf waan ajaa'ibaati, guyyaan akka har'aa achi ni jiran fakkaatu. Tanaaf ummata keenya warra irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. An gabaabsee wanni niin jiru, biyyi teenya biyya tokkummaa feetu, biyya kijiban beeyne, tokkummaadhaan turte, biyya safuu qabdu, ta nama arrabsuun beeyne. Kana keessatti namni biroo kan amalli bakka biraatti maate kunfaan balaan dhufuun ni malti. Akkuma amma dura toohinni biyya teenyaaf ni beeytanii, toohinni biyya teenyaaf dawa ajaa'ibaati. Tanaaf Rabbiin Quraana awwala irraa qabee hanga aakhiraatitti ajaje toohiida. Kalimaa laa ilaaha illa Allaahuudhaa keessatti shirkii dhiisaati toohida qabadhaa jechuudhaa jira. Toohiinni sun dawa nuu ta'e. Tanaaf har'a biyya teenyaaf wanni tolu toohida qofa jennee toohida jabeeffachuun tanaaf barbaadama. Shirkiin balaadha nuuf. Shirkiin amma duraa addaan nu faffacaasaa turte, ni beeytan, jarrabdan. Har'a toohida jala deemaa jirtan, toohinni nu babbareechee akka waliin nu qabaadhaa jira. Tanaaf obboleeyyan kiyya, tokkichummaa toohinni keessaa fi duuba nu tokkoomsa kana tiifachuun nurra jira. Yoo tiifachuu baatan wanni bareede dhukkubaatu jala deema. Tanaaf firqaa jira, waan addaan nama babaasuu jira. Kanaaf irraa eeguun dirqama. Tanaaf firqaa diin keenyarraa haa eeggannu. Bareedumina kana addaan nu facaafte, kana arrabsiti, sheekan gurguddaa keenya kana arrabsiti. Nuti biitti teenya nama arrabsuun beektu, afaan keenya safuu qaban, safuu kabajaa qaban. Tanaaf obboleeyyan keenya, haa jabaannu, waan waa arrabsaa tana ofirraa haa fageessinu. Waan ulamaa'in wanni tun bakkarraa magarte qabdi, bootaa firqaan irraa magar takkallee firqaa waan jaamu, waan maqaa baafatee deemu takka hin hayyamnu. Khawaarijaan nu bira dhufe, khawaarijaan duyda cabxee kutte, ulamaa'uma teenya tanaa duyda cabse. Abaashiin dhufe, duydaa cabxee kutte. Ta biraa ta dhufte hundi tammaan tana yayaatu, ta waliddu taadhaa yaatu, ta waliddu taa yaatu takkaa jira, tanaa jira. Ikhwaan almuslimiina tan ja'anii jira, ta maqaa salafiyyaa baafattee deemtuu jira. Bar salafni silaa bareeda. Salafni, salafu saalih jechuun waan karaan hundi deemuun barbaachisu, laakiin maqaa godhatanii kana jala sattaratanii waa arrabsuudhaan dhoorka. Wanni baartii jira, baartii maqaa kana fudhattee baafattee deemtuutu jira. Tanaaf hawaasa keenya firraa eegaa, toohiida jabeeyfadhaa. Toohiidaani ol ka'uu dandeenya, toohiidaan jannata bitachuu dandeenya. Toohiida jabeeyfadhaa, shirkii irraa if eegaa. Shirkii jarramne, asiin duratti owliyaa 44 gabbarre hibeeytaniimi. Tanaaf har'a wilii asiin booda toohida malee ittiin deebinuu jettaniimi. Isinis haawwan keenya bartaniimi, dur jal'aabuma qofa taatanii, har'a jal'aabaas taatanii barnootaas itti fufaa jirtaniimi, kalimaa laa ilaaha illallaahu bartaniimi. Tanaafuu umrii isin haa dhedheereysu, rizqiis waliin isinii haa kennu, warra rizqii fi diiniis wajjiin raabsu Rabbiin isin haa godhu. Na duraan dhadhama'inaadhaati, yogguu kabiirtichi daboollaa kabiirummaadhaan raabane san tun teeti je'anii bira kutaa dhageeysanii. Diin keenya miizaana qaba, kitaabaa fi sunnaa karaa salafu saalix irra deemna. Nuti alal kitaabi wa sunnaa alaa fahmi salafi saalih kanarra deemna. Na duraan dhadhama'inaa, sheekan keeysan jala deema. Imaamni keeysan kunoo Shee Aliyyi ni gartaniimi, eegasii sheekan keenya gurguddaa kana. Tanaaf na duraan dhadhama'inaa, nagaan naa jiraadhaa. Baarakallaahu fiikum. Warra Ramadaan wajjin soomanu Rabbiin nu haa godhu. Warra baranaa kabare hedduudha, akkanumatti amataas waliin nu haa deebisu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، تكبير. هيا إن شاء الله دامس شيخني والماني تفاق ايولو جرتني. Sagalee akkuma amma cal jettan kanatti cal nuu jaa gama sheekha keenya jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Muusaa Su'aalaattiin isinii dabarsa.